نغان واق ايو لفجر تنت بي يجر تنت سنيفة وجيتشا توربان كون توربان سغنتامو دغرسو سغنتامو رت دو غرا غراتي نموني دغرا كجر تن بي كما دا سسنا سبب غوچودان دو كنت سنيفة اچود افديان بي يجر تنت دو جر تنت امنتي دان ارغا دو كنت دبر سنو دغي فچا واق ايو سنيف كدنا كوتا سغل واق ايو راناني دو تكو دبيسا مچافا قلقلورا سيرو ما بقنا توكو لكو ستوكو غبي واقع يجل قبط بنتوان واقع في لفهومي لفتيسي بفن قبوتوري وناستوري چالة بو قدي فقور دوكنات توري حفوري واقع يوسي بشاني رئيس سوچوا توري واقع يو افني هاتا ووجده افنس انتهي واقع يو افيچي غاري اكتاي ارگي جدا سغل واقع يو دوكنا يدو بفتن مچ افقل قلو كان راتي واي amantiin nama yeroo guddatu amantiin nama yeroo fooyyaa yeroo dabalu jireenya namootarraa milikkitoota argaman sagalee waaqayyoorraa tokko lama dubbadheetan waaqayyoon yeroo kadhannu ta'a amantiin nama namni amantiisaa hin fooyyaa hin dabalas meeli giddoo tokko nuufa dubbisan wangeela maatiyoos boqonnaa torba lakkoofsa saddeetirraa iddoo sana yoo dubbifattan namicha amantiisaa guddaa tokkoti ilaalla boqonnaa saddeet lakkoofsa torba yesus immo ani dhufe sanan fayyisaa jedheeni hangamni dhibbaa sun garuu deebisee gooftaa bantii mana kooti jala lixuun kee anaaf hin ta'u dubbii tokkicha duwwaa dubbadhu naa'un koos hin fayyaa jedhee namni amantii isaa hin fooyyaa namni amantii isaas dabalaa deema jireenya jiraannu hundumaa keessatti har'a rakkinni keenya waldaa kiristaanaa keessattis bakkeettis namoonni baay'een keenya amantii hin qabnu yeroo amantiin namaa fooyyee dabalaa deemu jireenya namootarraa maaltu mul'ata isa jedhu inni tokko iddoo kanarraa iddoo malluufi dubbisanii amantiin keenya yeroo dabalu yeroo fooyya'u yesus kiristoosiin manuma koottuu dhiyaachuu sirra hin jiru lafa dhaabattu dhaabadhu sagalee tokkicha duwwaa dubbadhu andana manaaye nana mana dubbadhee amma jireenya keenya keessatti amantiin yeroo jiraatu dubbii tokkicha afaan waaqayyoo keessaa ba'utu siif gaadha lafa dhaabattu dhaabattee lafa teessu teessee amma yeroo kana sudhukkubaa jira yoo ta'e rakkinatu mana kee irra jira yoo ta'e maatii kee irra jira yoo ta'e ijoollee kee irra jira yoo ta'e biyya kee irra jira yoo ta'e jireenyi kee gaddeebi'ee dhukkuba qabda yoo ta'e amanuutu sirra jira dubbii tokkicha duwwaadhu afaan kee keessaa baasi dubbadhu yeroo itti dubbattu ani immoo nana manaa jedha ani nana mana sii tokkicha duwwaa afaan kee keessaa naaf haba'uudha. Namoonni baay'een yeroo raajamu yeroo kadhatamu yeroo lallabamu nama nan waaqayyoon waan hin amanneef immoo jireenya isaaniif waan baay'een ta'ee hin jiru hin ta'u waris jireenya kee keessatti amanuutu sirra jira afaan waaqayyoo keessaa dubbii tokkicha ba'utu siga waaqayyoo ala tokkicha waa'ee kee dubbatu waaqayyoo ala tokkicha yeroo waa'ee kee dubbatu immoo inni waaqayyo jedhe ta'eera inni waaqayyo dubbate ta'eera jettee jireenya kee keessatti amanuu qabda obboleessa ko haadha ko abbaa ko obboleettii ko waaqayyo jedheera jettee amanuu qabda amantiin namaa yeroo dabalu egaa. Namni jireenya isaa keessatti inni waaqayyo jedhe hin ta'a jedhee amana kottu wallaansoo na qabi kottu harkanarra kaa'i kottu na kufisi kottu na darbadhu hin barbaachisu lamuma teessu teessee amma yeroo kana hin amanta yoo ta'e dubbii afaan waaqayyoo keessaa ba'utu siga iddoo kana inni lammaffaan oonaa keenyatu waan hin jirretu iddoo jirruuti ka'a gaafa waaqayyo dubbatu waan hin jirretu jiraata. Yeroo waaqayyo sii tokkicha waa'ee kee dubbatu sagana macaafa seeroo mamaa boqonnaa tokkorra yoo dubbifte iddoo namma dubbisarraa san argita waaqayyo lafa duwwaa irratti dubbate lafti duwwaa ture lafa duwwaa sanarra oomtu hin jiru waaqayyo lafa duwwaa sana dhaqee argee duwwaa sanarratti waaqayyo kan raajii dubbate kan waaqayyo kan jalqaba dhaqee irratti dubbate lafi duwwaadha wanti irraa mul'atu wanti irraa argamu wanti nama gammachiisu tokkoyyuu hin jiru. Waaqayyo garuu duwwaa kana argee duwwaa irratti akka inni dubbate sagalee waaqayyo irraa argitu duwwaa kana irratti egaa waaqayyo dubbate booda duwwaan kun gogaa ture lafti gogaa ture wanti lafa sana irraa mul'atu hundumtuu waan nama gammachiisu tokko iyyuu hin jiru waaqayyo duwwaa sana argee duwwaan sun akka deebi'ee magariisa ta'u duwwaa sana irrattis akka waa mul'atu waaqayyo amantiidhaan akka irratti dubbate sagalee waaqayyo irraa argitu. Iddoo teessu teessee lafa dhaabattu dhaabattee yeroo kana duwwaadha harki koo duwwaadha manni koo duwwaadha jireenyi koo jettee in amanta yoo ta'e yeroo kana mana kee irratti duwwaa sana irratti waa ta'a waaqayyo duwwaa kee irratti eebba gadhiisa harka keessa duwwaa ta'e mana keessa duwwaa ta'e jireenya keessa duwwaa ta'e waaqayyo hin godha jetta yoo ta'e yoo kana waaqayyo duwwaa kee sana irratti akka nuwaa godhu in amanta ati in amanta yoo ta'e waaqayyo duwwaa kee sana irratti waa hojjeta yeroo kana waan duwwaa ta'e
harka duwwaa ta'e, mana duwwaa ta'e, jireenya duwwaa ta'e, haala keessa jirtu keessatti kun duwwaa dha jettee dhabdeetta yoo ta'e duwwaa kee kana guuta. Maqaa gooftaa Yesuusin lafa jirtutti guutuu siif haa ta'u. Duwwaan koo hin guuta jetta yoo ta'e. Iddoo kana yoo argitan macaafa qulqulluu kanarraa ergamootatu hin jiru waa'ee kee majjadhu hin jenne Waaqayyo. Namati na bira hin jiru kana wajjin mari'adhu hin qaban jenne Waaqayyo. Duwwaa sanarratti kan dubbate Waaqayyo dha. Si'a tokko tokko. Waggaa amma tajaajille kana keessatti namni baay'een yeroo kadhannuuf yeroo tajaajillu yeroo itti raajii dubbannu namni baay'een hin amanan. Anoo akkaawuntii koorraa qarshii hin qabu. Anoo mana koo keessaa waan qabu fira hin qabu. Gargaarsa gara biraa iddoo gara biraati nama na gargaaru hin qabu jedhu. Qaba Waaqayyoo akkuma dubbate hin godha hin jedhan. Hin amanan kanas Waaqayyo garuusa dubbate hin godha. Jireenya kee keessatti Waaqayyo dubbateera hin raawwata jetta taanaan Waaqayyo duwwaa keessa na guutuun amala isaati. Inni gara biraani dukkana kan isin kutaa kanarraa argitan dukkanni milikkita gaddaati, milikkita rakkinaati, milikkita iyyumaati. Kana isin dabarsa Waaqayyo. Dukkana sana dabarseetu Waaqayyo iddoo kana dubbifattan beellameera Waaqayyo. Kan inni beellame yoo jiraate ifatu taa'e. Inni hin taa'a mana kee irratti. Dukkanni sun rakkinni mana kee qabate. Dukkanni jireenya kee golboobe. Maatii kee golboobe. Jireenya kee qabatee yeroo dheeraaf sirratti hojjete sanatu hin darba. Kan dabarsus Waaqayyo. Kanaaf dukkanni kun hin darba jedhi amani. Inna wanta yoo ta'e yeroo kana Waaqayyo dukkana kee dabarsa. Inni gara biraan ifaaf beellama laate Waaqayyo. Ifti sun immoo milikkita gammachuuti. Milikkita nagaati. Milikkita ulfinaati. Milikkita gurmadummaati. Boo'icha biyya keenyarra jiru salphina biyya keenyarra jiru dabarseetu Waaqayyo ifa fida. Ifni kun immoo mana kee irratti ta'a. Ijoollee kee irratti ta'a. Jireenya kee irratti ta'a. Namni amani yeroo hundumaa abdiin kutatu. Obboleessa koo jireenya jiraattu keessatti haadha koo abbaa koo abdii kutachuun sirra jiru. Waaqayyo hin godha raawwata jettee jireenya kee keessatti amanuun sirra jira. Milikkiti namni amantii isaa guddatee egaa yeroo hundumaa kan inni dubbatu yoo jiraate duwwaa kootu guutaa. Dukkana kootu darbaa. Rakkinni narra jiru mana koorra jiru lafa koorra jiru biyya koorra jiru hin ka'a jedhee amana. Nama amantii hin qabne yoo bira dhattani yeroo hundumaa abdii kutattu. Nama amantii hin qabne bira godhatte yoo hundumaa abdii kutattaa jireenya keessaniif rakkachaa jiraatu. Kanaaf ana amantiin keenya aguddatuun jedha. Amantii keessa Waaqayyo siniifa dabalu. Amantii dabalame amantii guddate Waaqayyo jireenya kee keessatti aguddisa yeroo kana. Hin kadhanna Waaqayyoon. Lafa jirtanitti harka duwwaa ta'e, jireenya duwwaa ta'e, mana duwwaa ta'e, haala hundumaa keessatti namoonni dhukkubsattan. Dhukkuba koorra Waaqayyo harka ka'a jedha amanaa. Pro-la-pa-kan-sa-ta-la-la-ba-shi-ya. Yeroo kana Waaqayyo dhukkubsataaf kadhatuuf kadhachuuf na dibeera. Hirrina mana keessan keessa jiruuf akka hin kadhadhuuf Waaqayyo na dibeera. Haala adda addaa hundumaaf Waaqayyo guutuu akka godhu arraba koorra akka Waaqayyo jiru nan amana. Kadhadhaa Waaqayyoon. Lafa jiraattanitti harka koon ol isinii kaasa. Hidhaa keessan akka Waaqayyo eegu nan kadhadha. Waa baay'ee mana kee Waaqayyo guutuu godhee jireenya keessana Waaqayyo guutuu godhee raawwaa taatee waldaa kiristaanaaf eebba akka taatu hidhaa mana kee irra jiru akka Waaqayyo eegu nan amana. Kana amanii kadhadhu Waaqayyoodhaan yeroo kana hin kadhanna. Raawwaa taatee waldaa kiristaanaaf akka ati kennitu iddoo garaagaraatti moo'aa sagantaa kanallee deeggarsa akka ati gootu. Yoo Waaqayyo si eebbisee sagantaa kana deeggaru dandeessa televizyiinii kana. Televizyiinii kana kan isin deeggartan yoo Waaqayyo irraa hafaa isin godhe. Yoo Waaqayyo isin eebbise. Qabeenyaa fi kennitu xinnoo kennitatu Waaqayyo immoo guddaa si laata. Waa baay'ee keessatti akka Waaqayyo isin eebbisu hin kadhanna. Mee kadhadhaa? Lubaa kadhadhaa isinis harka keessan ol kaasan lafa isaan jiranitti kadhadhaa fi roolaa paakaan saatalalaa baashee kaafaaraa paakaan sootalalaa baashiyaa. Nana mana yaa Waaqayyo. Rakkina lafa kanarra jiru biyya kanarra jiru caamsiyaati. Karaa garaagaraa qoramaa kan jiraatan dhiphataa kan jiraatan beelli mana isaanii kan qabate haala adda addaan biyya keenya duwwaa ta'e onaa ta'e kana akka ati eebbatti gadi dhiiftuun harka koo ol kaasa. Hiyyuma biyya keenyarra jira. Rakkina biyya keenyarra jira. Gadi aantummaa biyya keenyarra jira. Dhabati biyya keenyarra jira. Kaasi rakkina kana biyya kanarra. Maqaa Yesuus Kiristoosiin caamsiyaam. Golgaa dukkanaa kana cabsi. Golgaa iyyumaa kana cabsi. Yeroo hundumaa lafa laalanii akka jiraatan isa godhu cabsi. Nama manaa haa jedhu obboleessi koo amantiin isa guutu yeroo kana. Yaa Waaqayyo sabi keenya asooromu haa qabaatuuf kadhanna ganama kana. Maqaa gooftaa Yesuusiin nama ta'uuf kadhanna yeroo kana. Hidhaa mana isaanii irra jiru jireenya isaanii irra jiru akka cabsituuf kadhanna yeroo kana. Maqaa Waaqayyoon harka isaa guutuu godhi.
جرينا شيء غوتو كراهن ما راها شيء غوتو نموت الرجلاني جرادن على فكيسر نموت السوتشوان على فكيسر نموت منزاني كيسر تياك أي دلدلوف كراه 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 سوتشوان أكاي دفت آمين آمين أكاي كرجال تارك كين لولكام نام آمين آمين مك آغوف تاي سوتشين إبس آمين آمين كلينيا سانيا إبفهم هرك سانيا إبفهم غريبو فلجلو سانيا إبفهم سين تانا سين فتاو نمنا نا آمين سين جاتين جرو أكن يسوي مجهد يسوي كذا ده، من سوي كتاعين رولا فاكا ساكلا باشيكان فورلا باغاسيا، بقى عفوا يسوع نقول سوي فكذا، سين تارة سوي هذا نمنا نا، سو سين كسي في مجنة، قريبا تقول قلون كسي في تان، أكن يسوي مجهد يوم كذا ده، يرو كان يواك يو نموني دلدلوف كاني خرارة بامبايا ده، كارشين كان يطرر تبايا ده، سو تشوف كلا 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 دلدلوف راف قريبا يقول قلون كان يطلوا تبايا ده، بركوا يواك بركوا ملا مافكوا لشان برو برنجا برو عم بايير جتاني قريباني والقلاني ناتاي رجل نساني فتا مك عافو افتا يسوس الحتاو سبكنا هلا جر الرايك ركنا جر الراك قريباو فالقلون كاكا يبفم سيفا كرد هلا عمنا كير رجل حايك قبل ينك تنورا يروق الله ويروق مكاني قداتو سيف كرد سيفا كرد كيسي كين يبس حركة كين يبس اكاونتي كين يبس جرينيا كين يبس كراون ما يبس ما دي نمنا من دره كي سجراتو كي سا جراو يسراب والكي بيا كي سجراتو كي اولكي جران تو كسي آغا كم كرام بيغا يرو قدنا حغلوف كنت تجري نمي والرقاف دير اللو آئي كاسا يرون فني وي خبجي وي منا كي ردي تو هداو كنا مكا قل قل يرون كن ساعتين كن ساعتي اكسي آتو واقا يسي آقا كبر بيا كي سجرتو كي سا جران سربوي ايان واقا يو غرخير فيه بدت الفا دكت واتاتو في نركا كولسي هاللويا يا واقا يو كنبو وامت نموت اكوباني سر رجلني في مكر انا اكوباني بلا اكوبا كالي اكوبا ترو اتش اي في اكسوما اكوبا اكتا نيني كندد هاركي كندد قاني كندد سوچوان كندد بان اسبتالة چيسا كنجران يرو كان سوچوال حجرتاني امين امين كاي بوليسا و كاي بوليتيو امين امين عربي كينا ديبا مارا سرطة ببن وقابا يف من واقع يو خيسي تجاجي لادر واقع يو خلطة كينا دقا سوچوال كاي مي امين كاي امين مك آفوستا يسوفين كاي روكن امين لاكو باكي نتي روكن عرق واقع يو خيسي كاكا باجر هدا اقام دا اقوبا قام دا ديبا سري دي نيلا سري دي كاي ديم كاي ديم مك آفوستا يسوفين يسوس فايسا دا امين نا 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 كاي ديم روكن واقع يو سجبات ورقا فَيَنَا سَنَرْكَ كِيَا قَبْ آمين هِدَا آگر آگر آلو لگر آگر آجامس آمين قرم سدن بولیتی کو را بولیسا کو را خاص آمين مجھ آگر را خاص آمين نمت اکو سدیس ریت گلے نمک را واللہ لے نمنا گار اوے کنا گر گار گنا مکا آمين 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 یا آگ ایو کنا گوتے اتا آلالو آلو لاما کافا کاسا کلا باشیا آلالو آمين هدا شيكي ابنا احنا قاجون لك تفكر آمين كان وان قوت فوفك لنسيفة آمين مكا يسوس كريستوسين آمين هللويا افتاني سنا يبس داوت توتا سغن تلا تلفجينا مؤا نقام قفتا يسوس كريستوس اسيني فبايا تجيجا انيس لبا قرمو جالتاتي جالتا ما فكا بجما لبا تكيدوكا بيا هرتاس اسيني فكا رجو راف اتجاز باني ايادة توتا جيو تندر بكيسا waa'ee nageenyaaf waa'ee raafama biyya keenya keessa jiru kanaa waaqayyo saba keenya akka gargaaruuf isiniif kadhachaa turre mana keenyaaf biyya keenyaaf kadhachaa turre waaqayyos nu dhaga'ee fuula isaa nu deebisaa jira har'as karaa televizhiina mo'aa kanaa ergaa guddaa tokko qabanneetu gara keessanitti dhiyaanne ergaan kunis maalni televizhiiniin mo'aa biyya kana keessatti hojii gurguddaan hojjechaa jiru beektu isatu har'a mana keessan qosoqqosee ol galeetu balbala banamaa tokko qabatee isinii dhufe balballi kun immoo balbala eebbaati
eebbifamuu kan barbaadu sagalee kanaaf tole jedha. Akkuma lubii sila dubbii waaqayyo waa'ee amantii irratti dubbachaa turan seera uumamaa boqonnaa tokkorraa akkuma isaan dubbisan waaqayyo waaqa misoomaati. Misooma afuuraaf misooma foonii hojjeta waaqayyo. Isa jalqabaa seera uumamaarraa sila gaafa isaan dubbisan isa onaa ta'e sana gara lalisuutti, gara biqilchuutti, gara ija godhachuutti, gara ifa uumuutti, gara uumama ijaan argamu harkaan qaqqabatamu wanta hin jirre jiraachisuutti fide seerri uumama. Sagalee waaqayyoo laphee koo irratti jabaatu anis isiniif dubbiseetan eebba keessaniif waaqayyoon kadhanna. Macaafa Isaayyaas raajichaa boqonnaa 3:11-11 dubbisa. Akkas jedha dubbiin kun. Namni qajeelaan ija hojii isaatti gammaduuf waan jiruuf gammadi ittiin jedha. Ilaa dhaggeeffadhaa. Namni qajeelaan ija hojii isaatti gammaduuf waan jiruuf gammadi ittiin jedha. Namni jallaan garuu wanta namarratti hojjete hundumaa arguuf waan jiruuf isaaf wayyoodha. Ija hojii namaa kan jiru irratti xiqqoo ishee dubbadha. Biyya lafaa nu yeroodhaaf keessa jiraannu kana keessatti macaafni qulqulluun nama lama fakkeenya godhateetu nu barsiisa. Namni inni tokko nama jallaadha, inni tokko nama qajeelaadha. Jallaaf qajeelaa yeroo jedhu macaafni qulqulluun nama miilli jallaa, nama iji jallaa, nama harki jallaa miti kan inni haasa'u. Namni jallinaaf qajeellinni isaarratti beekamu hojii isaati. Isaayyaas raajichi boqonnaa 3 irratti akka jedha. Mana nama qajeelaa dhaqaa'edha. Gaafa dhaqan immoo gammadi ittiin jedhaa'edha. Maaliif gammadi ittiin jettuu jettanii yoo gaafattanii ija hojii isaatu isa gammachiisaa'edha. Namni jallaa isa hojjetu, qajeelaa isa hojjetu waan hojjetutti gammaduuf yookaan gadduudhaaf jira. Isa gammadaa ittiin jedhame kanaafi qajeelummaa isaatu isa gammachiisaa jedheetu dubbata. Kana duwwaa miti macaafa faarfannaa keessatti faarfannaa 112:3 irratti gaafa ilaaltan badhaadhummaaf soorumni mana isaa keessa jira. Qajeelummaan isaas yeroo hundumaaf jabaatee dhaabate. Badhaadhummaadhaaf soorumni mana isaa keessa jira. Qajeelummaan immoo bara baraan jabaatee dhaabbataa jedha. Qajeelummaa Daawud faarfatuu fi qajeelummaa Isaayyaas raajii raaju kana gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kakuwaaraa keessatti dhufe barsiisa jabaa barsiiseera. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 6:33 gaafa ilaaltan duraan dursaatii yaada keessa mootummaa Waaqayyo barbaadutti qajeelummaa isaatti dhaa'edha. Kan barbaachisu hundinuu immoo isiniif kennamaa'edha. Wanti barbaachisan qajeelummaa keessa jiraa jedhe gooftaan Yesuus Kiristoos. Akkasumas 9 gaafa dubbifattan macaafa faarfannaa 119:12 gaafa dubbifattanii inni arjummaadhaan warra dhabaniif hin kennaa'edha. Akkasumas 10 irraa immoo baay'ee kan isinitti tolu namni jallaan immoo kan argee haaraa'edha. Qajeelonni yommuu eebbifaman qajeelonni hojii qajeelaa hojjetanii eebba qajeelummaa keessaa dhufu waan barbaachisaa sana gaafa argatanii jalloonni inni jallaan nama silasiin hin jedhemmoo waanuma qajeelonni argatan kanatti inni naafaa'edha. Macaafa fakkeenyaa 13 irraa akka jedha waaqayyo warri qajeelonni akka beela'an hin godhu. Manni kee qajeelinaan guunnaan wanti qajeelaan sitti mi'oofnaan waan qajeelaadhaaf harka kee deerisinaan waan qajeelaadhaaf qabeenya kee deerisitee jennaan akka ati beeloftu hin godhu waaqayyo. Akkas jedha macaafa faarfannaa 37:18 irraa dubbiin waaqayyo akka jedha. Waaqayyo bara warra qajeelotaa beekee yaada jaalalaatiin duukaa bu'a. Bara warra balleessaa hin qabnee beekeetu yaada jaalalaan duukaa bu'a. Waan isaan itti darbanii argachuuf jiran immoo kan isaanii ta'ee hafaa'edha. Bara gadheetti illee yaa'anii bara beelaatti immoo hin quufuudha. Qajeelota isaan kun. Qajeelonni lafa onaa keessa taa'aniitu waan gaarii nyaatu. Qajeelonni bara lolaa keessa qabban argatu. Qajeelonni eebba waaqarraaf eebba lafarraatu isaan barbaada. Sababiin isaa yaada isaanii mootummaa waaqayyootti qajeelummaatti waan hidhaniif. Salamoon akkas jedhee barreessa waa'ee qajeelotaa. Fakkeenya boqonnaa 10:6 irraa akkas jedha. Eebbi mataa qajeelotaa irra jiraa'edha. Ilaa eebbatu mataa qajeelotaa irra jiraa'edha. Dubbiin haasaan lafee namaa caccabsu arraba jallootaa jala jiraa'edha. Eebbi immoo mataa qajeelotaa irra jiraa'edha. Namoonni baay'een eebbifamuu ni barbaadu. Garuu eebba hin qaban. Namoonni baay'een eebba kana akka bishaanii dheebotu. Garuu eebbaa jiru hin argan. Eebbi immoo eessa jiraa'edha macaafni? Mataa qajeelotaa irra jiraa'edha.
qajeelotaaf eebbi mataarra jira jumaa jechuudha. Macaafni qulqulluun keenya akkaedha. Kiristoos mataa waldaa kiristaanaatiidha. Waldaan kiristaanaa walitti qabama amantootaa qofa miti. Isa Yesuus Kiristoos keessa boqote. Mana Yesuus Kiristoos jechuudha waldaan isheen kan Kiristoos taate. Innimmoo anadhaa, innimmoo isinidha. Mataa waldaa kiristaanaa kan ta'e Kiristoosi taanaan eebbinuu mataa qajeelotaarra jira jechuun maal jechuudha? Kiristoostu sirra jira jechuudha. Kiristoostu sirra jira taanaan immoo hiyyummaatu sin argatu, gadadummaa sin argatu, beela sin argatu, eebba si argata. Qajeelummaan kee garuu waan ati facaafatte san qajeelaa godheetu siif mul'isa. Eebbatu mataa qajeelotaarra jira. Eebba barbaacha olii gadi fiiguun, eebba barbaacha biyya geddaara jechuun namoota keenya baay'ee gidduutti hin argamu. Eebbi garuu si barbaada gaafati waan qajeelaa hojjettu. Namichi tokko ijoollee isaa eebbisaa nama Yaaqoob jedhamu kakuummoo fa'aa keessaa baay'ee natti tola. Yaaqoob kuni eebba ijoollee isaa 12 eebbise keessaa eebba Yoosefiin eebbisetu baay'ee natti tola. Seera uumamaa 49:25 sinii dubbiseetan eebbi kun akkas irratti ta'uuf sinii kadhanna. Waaqayyoonni kan abbaa keetii si haa gargaaru. Waaqayyoonni hundumaa danda'u eebba ol waaqarraatiin, eebba callabboon lafa ciisuutiin, eebba harma mirgisuu fi gadameessa dhala godhatuun si haa eebbisu. Eebbi abbaa kee eebba tulloota bara baraati. Coccoobsa gaarotaa bara baraan jiraatanii gararraatti hin jabaata. Isaan kun mataa Yoosef irra jirudha. Maqaan isaa galateeffamu. Gubbee mataa isaa obboloota isaa keessaa addaan ba'e sanarra habuufatudha. Eebba waaqarraan eebbisa. Eebba lafarraan eebbisa. Eebba callabboo gadi fagoo eebbisa. Eebba harma horsiisuutiin eebbisa. Eebba gadameessa mucaabaatuutiin eebbisa. Isin eebbisuu dhufnenus yeroo kana televizyiinii mo'aa torban kana tumsa mo'aa godhateetu qilleensarra jira. Namoonni TV mo'aa duukaa birrii tokko kaaftanii hamma 20,000 gargaaraa akka hin jirtan mana kana keessaa gabaasinu qaqqabee jira. Luboota waldaa kiristaanaati. Luboota amantootaati. Gaafa si eebbifnu waaqayyo akka isin eebbisu. Akkuma kaleessa dheengadde kadhannaa keenyaan waaqayyo hidhaa keessa ni eegale. Akkuma kaleessa dheengadde kadhannaa keenyaan waaqayyo balbala cufamaa isinirraa bane warra TV kana duukaa hammumna keessanii dhaabattan isin eebbisu dhumne. Birrii tokkos kan kennitan argaa jirra. Isaa olis kan kennitan argaa jirra. Baay'inaaf xiqqeenya miti amma. Qajeelummaadhaan wanti isin facaafattan hin biqila. Seenaanis immoo si yaadata. Xinnaan haa ta'u guddaan haa ta'u harki mana kana duukaa dhaabbate harki miidiyaa kana duukaa dhaabbate akka eebbifamuuf waaqayyoon kadhachuudha. Waaqayyoon muudu dhagaa. Akkuma tamma dubbii kana dhageessee facaasuu jalqabdeen waaqayyo biqila mana kee jiru akka biqilchu. Waaqayyo hidhaa mana kee keessa jiru akka hiiku. Hiyyummaan akka sirraa cabu. Abaarsa akka sirraa ka'u. Liqeeffachuun akka sirraa ka'u. Mana akka ijaarrattu. Konkolaataa akka bitattu. Jireenya gaashaa qabu akka jiraattu. Jireenya uffee jettee jiraattu waaqayyo akka sii laatu sii kadhanna. Waan gootan hundumaa garuu qajeelummaadhaan godhaa. Jallinaan hin godhinaa. Jalloonnis bu'aa isaanii hin haammatu. Qajeelonnis waan facaasan hin haammatu. Qoodi keessan garuu qooda warra qajeelotaa akka ta'u waaqayyoon isiniif kadhanna. Mee lafa jirtanii ani qajeelummaadhaan nan facaafadha. Qajeelummaanis nan galfadha kan jettan nu wajjin kadhadha. Dargaggoon, beektonni, wallaaltonni. Xixinnayyoon hamma sa'aatii kanatti nu dhaggeeffachaa jirtan isiniif kadhachaa jiran amma waan gurguddaa lama isinii kan biyya keenyaafis kanan kadhadhaaman tokko jallinni akka nurraa ka'u jallinni eebba keenya qabe jallinni sammuu keenya qabe kennuun eebbifamoo akka ta'e nu keessaa kan balleessa kennuun nama kan biraa sooromsu ofii mooyyoomu akka ta'e seexanni kan nuti lallabe laphee keenya jallinaan kan qabe gola keenya jallinaan kan qabe afuura keenya jallinaan kan qabe. Tajaajila keenya jallinaan kan qabu keessa namummaa keenya jallinaan isa qabeen isinirraa ifadha. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos jallinni sammuu keerraa jallinni dachee keerraa ka'u jallinni walbaleessu walajjeessu waliyoomsu walrakkisu dhaggee keessatti walilaalu maqaa Yesuus nurraa haa ka'u biyya keenya. Maqaa Yesuus.
waaqayyo muuminaan kee bishaan kee neebbisa kan jedhu caafameera isaa hojjedhu ni siif hojjeta haleluuya utuu hin kadhu namichi tokko gara koo dhufa macaafa qulqulluu keessa ergaan kun kan kee ta'uu danda'a jabeessi kadhu namnaa wajjin kadhattu namicha yesuus kiristoosiin amanee hin beekne tokkotu jalaa dhukkubsate mucaansa bartoonni kadhachuufi dhaqan sila silubii dubbataniiru yaa yesuus mana kana isatu nuuf ijaare biran darbin naawo saaf kadhannaa kana dhagayedhan isatu mana nuu ijaaredhan gaarummaa namicha hojjete hojii namicha hojjete kaasaniif maqaan saa galateeffamu duukaa dhaabadhu miidiyaa ka duukaa akka kadhannaa kana kadhattee fitteen gabaasa qabeenya kee dhaga'uun qaba waaqayyoos immoo sii dabala eebbasaa sii dabala afuurasaa sii dabala nagaasaa sii dabala bara nagaa dhabe kana keessa nagaa argatta ilaaman sagaleen kun gola keef kadhachaa jira dhalli kee baratee hojii akka argatu gaa'illi kee nagaa akka argatu maqaa gooftaa yesuus hin sii kadhanneerra ijo hojii keetti gammaduuf waan jirtuuf gammadi waaqayyo isin wajjin haa ta'u maqaa yesuus kiristoos hojjetaa waaqayyoon eebba waaqarraaf eebba lafarraan eebbifamtaniittu jaallatamtoota keenyaa kadhannaan keenya baay'ees hin tajaajila TV mo'a duukaa warra dhaabachaa jirtaniif isinii kadhanneerra ammas itti humnee kadhanna hamma ammaatti namoonni televizhiina mo'aa deeggaraa jiran amantaa kanallee kan hin taane miidiyaan kun garuu hojii wangeelaa akka hojjetu baranii kan miidiyaa kana duukaa dhaabataa jiran baay'ee dhagaa jirra abboonni qabeenyaa keenya dammaqaa gurguddoonni keenya dammaqaa eebbi nuyi amma isiniif kadhanne isin irratti ta'a maqaa yesuus kiristoos hojjetaa waaqayyoon ameen ameen. Obboloota keenya nagaan gooftaa yesuusiniif baay'atu silaa isiniif kadhachaa turre fuula waaqayyootti amma luba takkeefaan waa'ee televizhiina mo'aa keenyaa kanaan waa gaafachuu barbaada waan isaan nuun jedhan gamanumaan nu caqasa luba takkee baga nagaan dhuftan isiniin jedha televizhiiniin mo'aa isiniif maal akkamitti TV mo'aa laaltu hawaasa gidduutti TV mo'aa maal akka ta'e yeroo har'aa kanammoo televizhiinni mo'aa. Gaaffii tumsaatiif uummata keenya bal'aa kana gaafachaa jira isaan kana irratti maal jettu isin. Televizhiiniin mo'aa yeroo maanii jalqaba kaasee argee kaaseeni
baadiyyaatti magaalaatti nama baay'ee dhaggeeffata. Namoonni dhaggeeffatan baay'ee isaanii bu'aa isaa lafa tajaajilutti waldaa keessa jiraan nuti dhufanii nutti himu. Namoonni hin dhaggeeffanne isin jiru musliimaa kaasee namni hundumtuu hin dhaggeeffata. Yeroo dhaggeeffatan immoo baay'eetu gooftaa Yesuus Kiristoosiin fayyisaa lubbuu isaanii godhee fudhachaa jira. Iddoo garaagaraa yeroo gara Wallaggaa jiraachaa tures amma magaalaa Bishooftuutti kanaan jiraadhu. Yeroo darbee waggaa darbe keessa maatii tokkotu nama sagal ta'anii mana tokko keessa jiraatu. Mana kooti ollaa kooti. Achitti gara guyyaa nawaamee manatti nawaameetu. Televizyiinii mo'aa sana egaa atuu dhaggeeffatanii maatiin sun mana sana keessatti mana isaarraa afurii maan qofaa. Egaa kufee booda ofii isaan dhidhiitatee achitti kiyaabee namni kiyaabaa sun jiru. Egaa isheen fayyitee booda. Nawaame namichi. Mana isaa keessatti tiivii kan dhaggeeffatu. Atuuta dhaggeeffatu. Isa booda nawaamee televizyiinii kanaa dhaggeeffachuu jammaruun koo waggaa tokkoo. Ani garuu amanaa miti. Maatiin kommuu fayyaa natuma dhaggeeffatanii waaqayyoon kunuun gara manuutti dhufanii hadha manaan kun dura harka ishee gar tokkoon hojjetu. Egaa kana dhaggeeffattee wanni taatee afurii maal sun kiyaa booda harka isheen hojjetee naan jette. Galgala kun. Harka isheen hojjetee sochoote maal jettee nan ilaale. Isa booda kottuuti Yesuus Kiristoosiin fudhachiisi mana koo mana isaan naqaa. Egaa nagi booda altakkicha televizyiinii mo'aa sana sababa godhadhee mana maatii sagal waldaa kootti fudhadhe. Magaalaa Bishooftu makaana Yesuus. Achitti fuudhee jarri sun amma amantoota ta'anii kurnoo isaanii waldaatti hin kaffalu isheen tokko mucaan isaa faarfattuudha. Akkasitti waldaa sana keessatti bu'aa buusaa jiru. Televizyiinii immoo iddoo baay'eetti namni dhaggeeffanne hin jiru. Saba keenyaaf karaa garaagaraa bu'aa guddaadha. Karaa biraa aadaa isaachi keessatti argata. Afaan isaachi keessatti argata. Waa baay'ee achi keessatti arga. Namni baay'een akka sagalee waaqayyoo irraa dhagaanitti eebbifamuutti itti fayyadamu. Karaa garaagaraa immoo maqaama sana dhagaanii namni baay'een naanii maqaan sun baay'ee naasisa namni baay'een itti eebbifamu. Mo'aadhuma yeroo jedhamu hin gammadu sababni isaa saba Oromoo baay'ee bakka bu'aa waan ta'eef. Kanaaf televizyiinii mo'aa namni baay'een yoo dhaggeeffatanii itti fayyuu danda'u sagalee waaqayyoo lallaba darbuu kadhata darbuu achirratti yoo dhaggeeffatanii itti eebbifamuu danda'u. Kanaaf televizyiinii mo'aa yoo deeggirre gaariidha. Yoo deeggirre nuufi iddoo guddaa qaba gatii ta'eef namoonni qarshii isaaniin waan qabaniin iddoo baay'eetti deeggaruudha beekumsa isaaniin deeggaruu qabu. Televizyiinii kana turfachuu qabna. Akkuma waldaa kiristaanaatti turfachuu qabna tokkitti qabna waan ta'e afaan oromoon kan lallabu afaan oromoon kan dubbatu tokkitti kana qabna karaa gara biraa faarfannaadhaan tajaajilaan dubbii waaqayyoon waa baay'ee dhufnu irratti ibsachuu dandeenya waan ta'eedhaafi akka inni turu namoonni qabeenyaa isaaniin waan baay'een deeggaruu qabu lafa jiranitti isa jedhu yaada kenna karaa gara biraa iddoo jirutti isin kadhannaafi ni eebbifna. Sabni keenya utuu dubbannu waa'ee kennuu irratti hubannaa sabi keenya qabu kanaa maal jettummas. Amma gidduu kana gabaasame nu qaqqabaa jiru miidiyaa mo'aa kana tumsuuf illee birrii tokkofaa birrii shanfaa birrii dhibbafaa kan kennan waaqayyo guddaa sana eebbisu namoota gurguddoo waaqayyo biyya keenya keessa guddisellee miidiyaa kana duukaa dhaabachuu qabu jennee kan nuyi dhaabannu baay'een isaanii hin dhaabbanne heyyeeyyii barattoota faa yuunivarsiitii faa ta'aniiti kan miidiyaa kana duukaa dhaabatantu jiru. Walumaa gala amma miidiyaa mo'aa deeggaruuf dhiisuu miti amma waa'imti kennuuf iyyummaan biyya keenya keessa jiru maal isinitti fakkaata kanama waaqayyoottis. Anumti ammaati waggaa baay'ee tajaajillee. Waggaa baay'ee tajaajillee makaana Yesuus makee tajaajilaa jirra lubaa. Anumti tajaajiluun koo waggaa 20 akkas jaafaa kan jira tajaajilaa mata uun kooyyuu. Waldaa gara biraa fi iddoo gara biraa warra afaan gara biraa hin tajaajilanii fi anaafatu tokko miti. Meeshaan biratti tokko miti. Kennanii tajaajilanii eebbisanii eebbifamuu kana irratti namni keenya booddeera. Amma kurnoo masaa gammadee kaffaluu irratti waldaa isaa keessatti kaffaluu irra dhageeddo biraatti kaffaluun filatu isin bira. Dhageeddo gara biraatti kaffala. Waldaa isaa keessatti kennee eebbifamuu. Kunoo ammasan kennee na eebbisaa hin jedhu. Waa'ee kennuu irratti fakkinni keenya abaarsa abaarsa kee abaarsa gadheen dura jiru saba keenya irra jira. Waldaa tajaajiluu irra iddoo garaagaraa saba afaan kanaan tajaajiluu irra abaarsi jira. Abaarsi irra jiru isa jiraate kennuu irratti rakkina qaba. Waan hin kennineef immoo manni isaa abaaramaadha. Ijoolleen isaa abaaramoodha. Jireenyi isaa gaddeebi'aadha. Iddoo baay'eetti yoo argite. Lafa tajaajilaa turrettis asittis biyya kanatti warra kaan ijjiin tokko miti. Amma namoonni anaan maal naan jedhu magaalaa Bishooftuu afaan Amaariñaas Oromiifis jira. Tajaajila tajaajiltu kan oduu Amaariñaa bira qabdu yoo naati waldaan kun guddatee fagoo kaa naan jedhu. Hawaasa Amaariñaan itti dabalte Amaariñaan tajaajilte naan jedhu. Maaliif hin jedhaan? Achirra xinnee eebbi jira. Achirra namni baay'ee nuyi eebbisuu danda'a. Namoonni keenya yeroo hunda gadaantummaa nu ilaalu. Akka isaanitti nu ilaalanis atis beekta. Kanaafi kennuu irratti dhuguma yoo gara biraa dubbanne iddoo biraa warra kaan yoo argite baay'ee televizyiinii isaanii akka isaan itti deeggaranii
تجاجلا ساني كساني تدقيراني نمين تلفا بيهم اللي نجو كنو رتي أبار ستنو رجرا سجرو نمي كياسي يربي فتنس نسام تن ناتن دا مني مو ناتن يزون مالت تمتيا دات آگين مو راجي چاگي داني مو مچام نو كلون کندو بطه منا ساني جارة داني منا كوري ساني خنافي باية فچاسو إنو غلفتو هيد إنو فتو إنو هيد وتما بشان نو غني ديبو تو هيد مالي في ديگا فاقي واقع يون غافتو منا كوري ساني منا ساني جارة تو هيد أتبه تلال دو سنم تو غنو ميبسا كنا بارسا قد دال أما والدا كينا كيسا تم ميرو واي كينا للمنو نموني كينا نيارغتشو براني باية غمتو نمون ورقان مفولة بدو جدبني إدو غرا غراتي سيرو باديا مغالا ديمني دبي واقع يو كان دبن واي كينا واي كينا تيكن غمدن نمو تمراز خراكم براسيت أني سنكون أكهين كني نقوليتو هي يوم ما داري باجر إيه بيمو خرالا مجر إن يال كبا كنو كيسالفا أكسما سي موجي تشود نم موجي ته وانو جي ترى يرو كنو واقع يومو إيه بسالاتاف كناف سبا كنية رتيس ميديا غرا غرا رت والدار رتي سن كنية كنية أبار سجل أبو ترى جران كنية بدأتنا سجل كبا تدي أبو ترى جران كنجرو يادة كبا أدمان داوتو تا كنية ثم ستلفجين مو أكناتيف أكسي نركة كسندير فتن تلفجين مو أ إسن كني تنيف إيف تنيف واقعي يوغر غاروني دندا فغور راكازو دندا غارو بلبلة كوباني واقعي أكنو أرغنوف أكنو لاني إبي غمنوف أكنو كنو بروف لك إفتشو إمني أكنو لك إسنوف واقعي يو خراتي والي بيفنو بلبلة كننو بانير ياد تو كجرا تلفجين مو أن واقعي مولتا كنية في أباكي نيا لبا دكتر غمتشيس دستاتو undese namonni ba en gafa yadani lubi docteur gammachisi biye yu gargaru dandawu oromia gutu gargaru dandawu televizhino tokkiti tur sumare dabani kanjidan kam amma isagarati majettu masi ani karama tayi wa qayyo karasani karan gargaragana no fiduni wanto no fide miti tur facchu dandawu ngaru ummati chumata romoto kan tur facchu dandawu ummata le kan namato komiti ummata ji difajedama waldatu rati tayaji la mayra ummati ke nyala fahari intaye wallaga intaye shawa ke nyake sata e jimma da ite bi famara nanne bi famu kun televizini kan arka fudate tur facchu qaba sajiru nan inni kun inni doctor gamachi sidu wata ungafu inma biya ke nyala e biya ke nyala sabi ke nyala waldan ke nyala tur facchu qaba ratti du firga sa da barfata ndar rawata da barfata jiru isa tajaji lasa kan ratti da barfata jiru isa ummati che tur taye sagale wa kayo mana taye irra agi facha jiru gati taye fi televizini kun akka turu fi irratti hojjechuu qabaa isa jedhuudhaan yaadi ko gooftaan yesuus sina eebbisu abbaa gooftaa keenya yesuus kiristoosiin baay'ee galateeffannaa qulqullina sagantaa televizhiina mu'aa bareechaa jettanii uummanni keenya televizhiina mu'aaf koomentii ni barreessitu ni dubbattu qulqullina sagantaa kana eeggachuuf immoo baajetii ga'aan argame sagantaa babbareedaan iddoo qabatee akka turuu fi manni kun murtoo ajaa'ibaa qaba kanaaf duukaa dhaabbannu waaqayyoon isinii kadhachaa jirra warra mammaatti televizhiinii ka duukaa dhaabbattan gooftaan yesuus sina eebbisu jenna ammas kan nu dhaggeeffattan qabeenya keessaniin miidiyaa kana tumsa waaqayyuma waaqarraa sina eebbisu barri keessa na eebbifamu dhufaati gooftaa yesuus kiristoositti ijji keenya nagaa wallu argu bara baraan jiraadha eebbifamaasi.